Das hin jenne sii miti. Ana waraabe anaami anaa das hin jenne maaliif beeyta? Warroota dubbiin tuni kijiba, namni tokko Baale keessa ka maqaa Walloo himatu hin jiru jedhan haa arganiifi malee waan haarawaa miti. Nu daa'imummaa keennarraa hin dhufa wayta dalagaa. Bar kana bira taree ati bar Baalee kana keessa amma wayta Haroo jedhanii achii ol bahan safara Walloo jedhanii jira. Safara Walloo jedhanii Haroo keessaa ol bahanii jechuudha. Sunniin garuu Walloo Amaariffa haasoytu malee. Amma Akkasi akkasuma Imraan yaada kee fudhadheetiin jira. Uummata kaanii carraa kenninee ulfaadhu, baarakallahu fiik. Gazzaanyi moo Gazzaali jedha. Ustaaz Mahdiin illee as keessa jira. Ustaaza kiyyallee yaada Imraanii wal fakkaataadha, ka itti aanu haa dubbatu. Shee Mahdi. Ustaaz Mahdi. Akkasii maqaan akkasuma na fakkaata. Eenyu ka itti aanu? Raamu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ustaaza, jirtani? Alaykum salaam wa rahmatullah. Baga jiraattan. Barakallah fiik, hayyakallah. Maal isinillee seena maa isitti alatu jira, isinillee waa isinitti laallatani, akkam akkamii sila maal taate? Nama dogongoraa yoo taate malee agartee dubbiin teessan hammeenya illee hin qabdu. Haa taatu ammoo namni dogongoraan bakka mara iyyuu hin jira. Namni hubachuutu waa gaariidha. Kanaaf ammoo tuyyuu akkuma amma qaalicha ammaa jedhe sani guddaallee baay'ee haasawaa irra hin jiru, dalagaa irra jiru, asuma garraa ol seenne akkasitti nama biraa galcha, wajjin haasaa isin dhageeffadha. Tole, inshallah ofirraa nagahaan deemi. Ammas waan tokko waan hawaasa an asirratti ibsu maal isinii ibsa beeytanii? Ani karaa baharaa kana deemelle osoo amma waan karaa baharaa kana isinitti hime gariin hin dhugoomsaa, gariin Farshaa lafa jedhamtu beeytanii? Suudii keessatti Farshaa lafa jedhamtu san achi taa'e ani masjidallee achi wachuma asii achi deemnu jechuudha. Farshaa san nama hedduu wajjin jiraanne, nama hedduu wajjin ijoollee Walloollee ta waliin teenne hedduutu jira. Karaa baharaa kana wayta deemnu sababa kiyyaa yoo xiqqaatte nama hedduu Rabbi ruuhii baraareetiin jira ka soba hin qabne. Warri gaafas waliin deemne Aliyyi Said jedhanii jira, Sheekh Abdurrahmaaniin jira, sheetii tokko Sheekh Khadiir jedhanii ni jira. Hin arganii jechuudha. Dhugama bar. Namni hedduu jara tanni wanni maqaa dhaheef nama keessaa beeku. Kun yoo na arge beekuu dandaya. Wanti san areedallee hin baafne. Waa hedduu waan karaa kana keessatti sababa ilmaan Oromoo yookaa jihaa Walloo haa taatu, jihaa yookaa Harar haa taatu, karaa kana deemaniin waa hedduutu nu qunname, waa heddu. San keessa hin deemu, wanni jechuu barbaade jibbaan hin jiruu jechuu barbaadeeti. Lammaffaa irratti wayta namni akkanatti wal fixu namni sheekaa maan dubbanne, isin adda keessaa maa dubbattanii? Namni sheekaa hedduutu jira, hin cal'isanii, isin maaltu isin gahee adda dubbattanii ka'ettan? Ani itti gaafatamummaa mataa kiyyaa qaba. Hin dhageettaniimi? Itti gaafatamummaa mataa kiyyaa qaba. Wallaahi yeroon ammaa kun yeroo namni portokoola qofa eeggachuudhaan waan nama jaalachiisu malee waan xiqqishu namni isatti irratti isa arrabsu bismillah jedhee namni lafaan kaasu arraba sodarraa jechuudha. Arraba sodarraa maaliif ammuma mataa gad deebisan, hardhuma isa arrabsan, hardhuma addunyaa kanarraa isa dhabamsiisan silaa. Sababa sodaa kanaatiif hin dubbatan. Namni sheeka tahee kabaja lubbuun islaamummaa keessatti qabdu beeku wayta ilmi namaa wal ajjeesu waan kanan geenne irraayyuu ajandaa guutuu tahee sheeyni biyya keessaa fi ala gadi yaa'ee irraa dubbatee haga kuunnoo warra muftii Itoophiyaa bira taree majlisa Itoophiyaa bira guutuun irraa dubbataa tureemi waan lubbuu namaa hin geenne irraayyuu jechuudha. Lubbuu namaa ijoollee wal ajjeeftu, wal xiqqeessitu, dhiiga walii jiisiturraa gadi bahanii dubbachuu dhabuun maaltu nu gahe jechaan sirrii miti. Lubbuu namaatii olitti wanni kabaja qabu hin jiru waan taateef. Dhaabadhaa yoo jedhanii kanaa olitti wanni Rabbi biratti itti nama gaafachiisullee hin jiru. An namni arrabsee, na arrabsee, dhiisee, wayita ijoolleen teenna wal ajjeeftu. Miidhaa walirraan geettu duraanillee hin dhiifne ima dubbadha. Laayiva seeneen dubbannu malee viidiyoo daqiiqaa 4 daqiiqaa 5 walin ajjeesinaa walin miidhinaa. Dhaabadhaa waan kanarra. Fuulduree Rabbiitti itti gaafatamtanii takkaa irraa hin callifne. Takkaa jihaa gandummaatiin illee hin dubbanne. Qarallee hin dubbanne ammallee ammootuu hin dubbannu uf durattillee. Haqarra dhaabannee walin ajjeesinaa walin miidhinaa jennaan. Takka wanni hawaasni hin hubatin maaltu jira? Haga sooshaal miidiyaan kun hin jirre dallaala wayta Yaman irraan gadi bu'anii Su'uudii seenan namni karaa san deemtan hin beeytan dallaalota achi jiru jechuudha. Dallaalli ka Tigree adda bakka san jira. Ka Arsii achi jira. Hararirraa achi jira. Wallorraa achi jira. Amaararraa hin jira. Jimmarraa hin jira. Huduuda Su'uudii wayta achi seenan dallaalli guututu jira. Ima wal lolti wayta sanillee dallaalli tuni. Mallaqa irratti wal lolan. Dallaga irratti ebelu ebeluun na jalaa hate nama na jalaa hate fe'amu maal jedhanii namoota karaa san deemu sil. Nama wal jalaa fudhatu irratti wal lolan. Dur irraa jalqabee waggaa 20 30 25 har'aa 15 har'aa sooshaal miidiyaan garuu hin jiru. Amma garuu waan raawwatamuu fi waan argamu guutuu isaa yoo xiqqisho rakkinni wayii ka argamu taate asirratti maxxansan abbaan asii laala haati asii laala haati asii laalti qalbiin nama hedduu akkasi cabu jirti. Namoota keenna ka du'e ka Wallo irraa du'e illee ka Arsi irraa du'e illee namni itti gaafatamu fuulduree Rabbiitti namuma ajjeesisan. An dheengadda amma gaafaasi agaafraa mucaan sun du'e garas illee dhayne ta'ziyaa. Mucaan suni haadhaaf oolaan inni oole guddaadha jedhan. Warra rakkinna keessaa baasee Ramadaana baranaa kana haadhaa fi abbaa kiyya umraa fidee nagahaan Rabbi biyya kiyyatti na haa galchuu jechaa yaanni isaa kana ture. Garuu balleessaa takka malee inni jechuu inni balleessaa takka malee sababa namni biroo ani Arsiidha jedhee ilma Walloo badhetti yookaa inni ajjeeseen suni miskiinni nyaatame. Kana ka irraa agarre jechuu. Ka Walloo ka du'e san maatiin isaa yoona dhahanii mucaa dhahanii ija balleessanii akkasitti isaa ilma akkasitti miidhame haati yoo agarte abbaan yoo arge firri yoo arge waan isatti dhagahamu haadha ji'a 9 garatti baattee dhaltee fi abbaa ilma san ammootu argateetiniin jedhetu beeka. Haga madaahan, haga itti dhagahame jechuudha. Durriyyeen karaa deemtu shiftaan nama ajjeesuun jaraaf salphaadha. Garuu miidhaa wayita as deebi'u maatitti deebi'a waan taateef irraa haa dhaabannuu. Walirraa haa dhaabannuu. Dalagaaf biyyaa baatanii dalagadhaa uf jijjiiraa biyyatti galaa. An har'allee akka dhuunfaa kiyyaatti ilma namaa waan tahe ka laa ilaaha illallah Muhammadun Rasuulullah jedhu ija takkaan laala walillee hin dabarsu. Akkasi bar walillee hin dabarsu. Namni martuu akka inni gabbatee mul'atee dubbatee jiraatu hawwii kiyya. Doktor eennu jedha? Salaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jechaa Adaliyyi akkam jirtu? Nagaa akkam? Nagahuma alhamdulillah. Akka jedhu duraan dursa baga wal agarree. Amiin amiin. Eessarraa isin? Ani kan jiraadhu Awurooppaadha yeroo dhalataa Baaleeti. Aanaa Sinaanaati. Wanni isiniin jedhu waan takka dhaamsa wayii isinitti dhaamuu barbaade eeyyamamaadha isin. Dhaamsa dhuunfaati moo dhaamsa sirra fayyadu moo ka dhuunfaati? Kama amma waan miidiyaa kanarra deemuuti. Jedha. Wanni ani jedhu rakkoon amma miidiyaa kanarratti deemaa jiru rakkoo hamaadha ilma namaa dararaa jira nu martuu argaa jirraami. Dhugaa. Amma ijoolleen teennaa ijoolleen agartee sikkoo mandootinii dhalaa fi dhiirrillee gadi baatee nama arrabsiti dhugaa rabbii dubbannaa rabbi haraama nu dubbachiisin. Eela ijoolleen teennaa ijoolleen gadi baatee nama arrabsiti ka nama arrabse dararaan irra hin ga'u ka namaan waa jedhe dararaan irra hin ga'u ka dararaan irra ga'u ammoo miskiina karaa irra deemu. Dhugaadha. Akkanuma akkanaa miti. Akkas. Waan kana maalii fi akka agarteetiin Sikkoo Mandootti murtii wayii akka murteessan yookaan olamaanuu wal geettee yookaan immoo warrummaan Oromoon Sikkoo Mandoo wal geettee waan kana akka sirna tumattu, dubbii tana nama waan akkanaa kana keessa seene yoo danda'ame akka gandattillee iyyaafatanii nama san maatii qabanii gurbaallee dhaabsisuu danda'an, kanarratti maa hin hojjetamne? Dr. Kadir, Dr. Kadir. Dr. Daangaa. Dr. Daangaa. Taajuddin jedhaa, yaa Taajuddin maqaan kiyya. Taajuddin, barakallahu fiik. Yaadni kee yaada bareedaadha. Yaada namni martuu yaadni kuni ka'utti itti gammadu. An amma wanni takka wanni isinii himu, namallee walitti qabee haasoysiisuullee dhibbaan dhibbatti hin danda'a. Hin dhageettanii mi? Een, dhagaa jira, deema, itti deema. Arsii yoo jedhan, Arsiin tuni lafa xiqqaa miti. Hin beeka. Arsii yoo jedhan, Arsiin tuni lafa xiqqaa miti. Hadaamarraa jalqabee asiin Raayitutti dhiyaatti. Kunoo gammoojjii asiin Sumaaletti dhaabatti. Akkasii bara. Dhugaa. Eh? Dhugaa. Sikkoo.